Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Ummuu Nasraa. Akkam fayyaa nagaya keessanii jirtu obboleeyyan alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ani fayyaa nagaya kiyya kunuu galata rabbii isiniin jedha. Keefkum yaa jamaatal kheer. Jirtuu nagumaa fayyumaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ramadaanni akkam. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ramadaana guyyaa 22 jammaruudhaaf isaa boru inshaallah biidhnillah. Akkas inshaallah rabbachiin nu ga'e wallaahi rabbiin nurraa haa taqabbalu isiniin jedha. Qophiin iidii akkam obboleeyyan. Keef isin biraa maal fakkaata qophiin iidii? Nu biraa kunoo bareeda isaatii. Biyya kanatti siraa maal jara biyyaa tasiif achii fiigee jireenya biyya keenya Nabaaburaa dhaquu waan ta'e mana keessaa gadi baasanii miiccuu maal jechuu mana nazzafuu ayituun biyya jiraadhe yaa rabbii wallaahi akkatti nama yaachisu. Yaa iidii kana ganama subii kaatee maal jettee waa hunda sirreessitee bakka akkasitti iidiidha inni iidiidhuma sana yaani ergiin biyya qaxarii kana dhufee iidii guyyaa tokko itti qofanii dhaqee salaate yaani alhamdulillah guyyaa tokko salaatee garuu dhaqee jarra rabaa kun iidii daantaan qabanu yaani akka nama biyya keenyaa kana yeroo hunda qaalicha wajjin naqa dheedhin sodaadha yaani qaalittii kootti mun sodaadhe wallaahi namichi keenya naqa as namicha qofa dhaqa malee hin dhaynu yeroo mana duubaas yeroo asiis yeroo duubaa ammoo baay'ee tokko maskiinii nutti dhiyoodha. Maskiiduma sanatti salaatama wayiitti fakkaata yaani qalbii koo keessaa sabee ka'ee maal jedheen itti mayoo isiin diddee waa kana yoon ka'e namatti minnaan namni didee akka waan maalii wayii wallaahi waan ta'eef hin jaalladhu kana dheetan jechuudha. Waa ta'e iidiin dhufeen bakka yaani qalbii keessanii jedheen sodaadha itti moo bara tokkitti maanilaa ta'ee dichi iidii arafaati yaani iidii ramadaanaatu hin taane iidii arafaa jechuun akkasitti dhahinee Altiin goonsaa fartee makkaa galgala ijoollee bira dhaqee gaafa itti dhaqee iidii ijoollee wajjin salaanne wallaahi akka namatti tolu. Garuu akka biyya keenyaa isaa namatti hin tolu yaani wallaahi akka biyya keenyaa maashaallah tabaarakallah namni akka sanatti danatee cap jedhee ijoolleen daa'imni namni guddaan biyya keenyatti iidii namni abadan mustahiina hin oolu yaani abadan yoo dubartii biree deemti jirtu taate malee jechuudha. Nam tokkotti manatti nafu sitti tola gaala asitti garuu isayyuu zeegaa biraati malee arabni qaxarii suudii naamni kana badaan dhufanu yaani zeegaa biraa suudaanii kana fa'ee yeroo akkasii dhufe salaata wallaahi bareeda bas immoo akka biyya keenyaa kana akka biyya keenyaa sanatti si gammachiise hin jiru. Biyya keenyaa namni danii nama carrashaa yaani guyyaa iidii maskiiniin gabaan keenya wallaahi bakkee wayii jira gaa bakkeen sun hin guddataa miti jechuudha. Subhaanallah akka waan maraate gandamee qabu walitti deebi'ee karaa salaata gaachitti wallaahi akkas nama jedha namni inni ergasii wal yaadee qaata wal arguu dhiisee wal irraanfatee dhallee achitti wal argee walitti mammaratee wal dhungataa wallaahi akkaataa inni namatti tolu yaa jamaa. Yaa rabbi biyyuma keenyatti nagaadhaan nu galchi. Baay'ee tokko yaani sitti tola gaa namni akka malee danata jechuudha. Namni gandamee qabu walitti deebi'a danuu dhabboo yaani akkasitti eddecha sana inni salaan nagaalaa yaani achitti salaannaa baay'ee tokko namatti tola. Eddeen akka malee guddaadha. Yaa rabbi uuma jira kan akka dhageessisuun beekuun arbaa shiriinsaa akkasii boleeyyanii hamma immoo gaa kunoo lafa hoggaa meeqaa akkasitti kunoo mammarannee qubaa keenya teenya jechuudha. Amallee yeroo iidiidhaa gallee wal bira deemnee wal bira dhaynee hamma guyyaa meeqaa buna iidii jedhama
wajjin deemtee dhuyda maal jetta wallaahi yaa jireenya wallaahi biyyumatti hafee jireenyi yaa rabbi rakkinatti masana qofa rabbiin nurraa fuudhee ta'u nama biyya keenya keessa bashannanee jiraatu rabbiin nu haa godhu. Amma jararabaa kun immoo guyyaa iddii isa silaa yaani biyya keenya namni iddii dhaquudhaaf cinqamee jedhu iddiidha hinnaan immoo biraatii iyyuu yaani amma kana daruu miti kan jiraa iddee wayiitti baqqaa iddee akka ajuuzaa wayii jirtu kan keenya akkasii mana keenya kana iddee jaartii wayii jirtu jechuudha namni gurguddaa iddee jiru barbaadamee achi dhaqama yaani achi dhaqamee dubartiin hundinuu achitti dhufti ijoollee durbaas hundinuu nyaachootti dhuftee achitti nyaatamee dhugamee baasaa dandasamaa oolamee waqaa sana booda manatti gallee jennaa jechuudha inni akka biyya keenyaa hin jiru biyya keenyaa iitii dhayxee namni hundinuu wal bira dhaqaa atillee dhayxee nama eebbiftaa yaa lazzaasi biyya keenyaa moo lazzaan wantundi wallaahi gammachuuni biyyuma keenyatti hafe rabbi waggaa nama keenyaan silaa alhamdulillah jedhee namni gammadee gara iidii fiigamiti dhiqee salaatuudhaa jirri kun wayii rabbii koo yaa biyya ba'uun kun waa meeqa si barsiifti beektanii gaafa biyya jirru jararabaa akkanaa naame wanti nu dhagaa guddannee fi wanti nu dhagaa dhufnee argine baay'ee tokko wal adda nama mammaakaa wayii takkana jedhani nama waggaa maal jedhama jiru waa wayii jira yaani nama takka taa'e dhiisii nama takka deeme waa gaafadhu ka jedhan sana nama takka taa'e yaani iddoo tokko taa'e waa hin argine jechuudha garuu ka deeme waa danuusaa argaa ajaa argaa gaarii argaa waa danuusaatu isa qunnamaa kanaaf akka jedhamee gaala. Keenya tokko viidiyoo raabuun makaraadha sayyuu makaraa wallaahi laazim ijoollee keenya waan jira iyyisiisuun beektu inuma iyyan yeroo ashireensaa wayii bakki dhaqee naffasan hin jiru amma jarrafanutti sa'aatiin jarrafanuusi saa cabsiyaasi wallaahi marramee qa viidiyoo waraabee yeroo hunda achi kadhiisee ofirraa haqa viidiyoo kana jechuudha iyya jiraati jedhee akkam kiyyan godha obboleeyyan wallaahi rakkoo dhabar rakkoo fitina yaa rabbi yaa Allah Ramadaan yerootti wal bartee bakka sitti tolee si gammachiise wanti hundi isaa sii ta'ee jedhu ahii hindhuma kunoo amma kunoo nu biraa galuudhaaf torbii qofti itti galteetti wallaahi iyya nu balleessu viidiyoo kana simmeen viidiyoo kiyya waraabdama taana dhukkubsanii yaa kiyya jirre kun yeroo hunda akkuma kana barra tayyoo akkam godharee waynaaroo waan jira iyyisiisu beektooti bakka inuma iyyanii wal lolanii wal rukutanii waan jedhu jechuudha. yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi nagaa nutti buusi yaa rabbi ramadaana kana nagaadhaan du'offalchii nama nagaadhaan soommatee du'aayin keenya salaanni keenya ni hundi wanti nun iyyanni wallaahi ramadaana kana keessa rabbiin nu gammachiise yaada keenya muraada keenya nu guutee biyya namaa kana keessaallee nama gammadee muraada guuttatee yaada ofii muraada ofii waan hunda isaa guuttatee milkaa'ee biyya ofiitti galu rabbiin nu haa taatu yaa obboleeyyan wallaahi rabbiin kaddaa'ummaa kana keessaa rabbiin giiduu qabeessi nu haa baasu jireenya biyya namaa kana yaa subhaana rabbii
Meekan kiyoodha. Tasgaa waraab viidiyoocha fudhate. Deegaa viidiyoo deegaa fudhan guutee. Akkasii obboleeyyan kalaas yaallaa jarii keenya akka waan mataan siqee iyyanii afaan walitti jechuu hin jaallatanu yaani. Ijoollee xixiqqishootu rabbashti yeroo hunda. Walaa mucaasii wajjin akkasitti mataa jabaatu hin dhiiftu abadan. Jara guddaadhaan na itti lolti. Dhiisennaan dhiiftuu.